By the way, baraatee hedduu dheerattee bargni beektaa garuu. Mashallah. Garuu ani akka kas ani, by the way, dheerinni nan rakkine. Normal ni beektaa. Ee, olama. Yaa. Ammoo dheeridha sanuma kan dheeradhe. Asii wal qixa jirtaa bara. Garuu baga dheeratte ishii. Alhamdulillah. Maal gochuu gaafa akkana gadi ilaaltan? Ay, deebi'uu deebi'uu barbaadaniif jeeti. Namni bakka wanta isaan dhibe hunda nama isaan dhibsiisanii beektaa? Amma maal isaan dhibe? Isaan dhibee sila? Isaan maal dhibe? Qosan jedha. Ati wayis dhibe? Dhibnee si waan sitti dhibe. Wayinee ni ቆንጆ ባል፣ የኔ ውድ ባል። Atiin kun wallaahi azim dhuguma ilma gootaati beektaa? Hayyuudha. Wallahi. Wallaahi. Mashallah. በጣም itti jechuun sammuun kan kee በጣም itti bal'isee yaada si galee በጣም itti hedduu si galee silaatii kana bakka osoo biyya bulchitee ni bulchitanii beektaa biyya. Natti waarama inshallah. Naara sitti nu binde yoon ansin faarsin eenyu si faarsin osoo biyya. La ilaha illa. Ismaama. Natti ismaama. Nayyam taate. Hundee maal rakkoo qaba? Bulchuu. Hundee bulchitee. Dubartoota ani argichaa. Immoo ati gisee bulchitu ana azaajii ta'a. Bareeda. Yaaddi? Aannan asmaama. በቦክስ ምናምን jechaa gisee naan jechuu. የሆነ ነገር wanna wayii wanna nutti himantu jira. Maal? Ani beeka. Akkasin jette beektu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya Abshiiroo. jaalatamtootaa fi kabajamtoota, akkam jirtan? Nagaa qaba bal'aa. Maqaa. Na hedduu galatoomaa waa hundaafuu jechuu. Thank you so much. Alla garaa nama nyaattu dhagaa. Guys. Intalli teessanii qaamatti garaa nama nyaatti wallahi. Maashaallah. Waanuma maraafuun akkam isin nagaa qabdu isin jechaa galatoomaa hundumti keessanuu alhamdulillah yaarra geenne jira. So maal isin dubbanna waan biraa yaa mushurraa isin qabanne dhufne irraa akka agartan kana. Mahush እንዴት ነሽ? ሰላም እንግዲህ። ደህና ደስተኛ ነሽ? ማሻአላህ ሁሉም ነገር gaafa si gaafadhuuf deebii deebisetti maal isaa? Nan gaammachiisin. Maal? Dhugaa dubbachuudhaaf waa hedduu keessa dabarree jecha naanis isaanis hin jedhamne hin jiru. Waa hedduu nuun ja'anii garuu akka namni fedhe osoo hin taane akka rabbii fedhe ta'a wanni hundinuu jechuudha. Rabbiitu nu lamee waliif fedhe, warri waliif nu feetanillee ni jirtanii, akkasuma warri immoo adda bahiinsa keenyallee feetan hedduu ture. Garuu wanta rabbiin je'e malee wanta ilmi namaa je'e hin ta'u sani jechuudha. Sini galee. እና hedduu galatooma warri nu waliin turtan, warri waliin nu jaalachuu turtan, warri gaafa namni nu arrabsuu tures, gaafa waa hedduu naan jechuu turanis, maqaa kiyya balleessu turanis nu waliin turtan hundi keessanuu, faamiliin billaachaa keessaafuu hedduu hedduu galatoomaa isin jechuu barbaada. Akkamittiin dubbadhasa? ምን ነው ሲጭንቅ? Sii malee. እሺ ካኩሎ ይችላል። ኧረ እንዳይ ወይ ደረጅን ደረጅን guys. Galatoomaa. Mucattiin teessan saalfatte rabbi nu amaane. እና dubbadhu kaa. Dubbadhu, እና dubbadhu. Guys, ibsaa akkin itti arkee ibsaanii dhugaa dubbachuudhaaf amala gaarii qaba. በጣም ጥሩ ሰው ነው። በአማርኛ እሺ next. በቃ ይንጋ። ያው ነገር ነው። Guyyaa wal agarree saniin post godhiif gaa girgiraa na cabsisiistan. Mana keessa fiigee ni dhookadhe mana keessatti. Akkam garuu akka yaaddee ma jira isaa? Inni አሁን በጣም itti akka yaade ol. Dhugaa maashaallah maal. Bakka himee bar. Dhumate? Dhumate. Hagaruma na ibsan isaa. Guyyaa biraa si ibsa akka wayyu. Ishii bakka as dhiisi. Yaa gaafii uummanni si gaafatu qilleensi amna deebistee bareeda jechuudha. Maal na gaafatan? Baay'ee si gaafatan jechuudha waa'ee faasiin. Na him na gaafadhu yee wanti na gaafachuu barbaadu rakkoon hin jiru. Gaafis gaafadhaan yeroo noora adanaa salee. Maaliin? Yaadi wallaahi. Baay'ee turteertaa miti teessifaa. Turteertaa miti teessifaa. Torbaan Caaleera malee achirra illee seenne. torbaan tokko ol. Walaa. Amma faamilii kee baay'ee addeerta. Hedduu. Maal Sila argatte? uummanni maaltu isaan kofalchiisu jira. Maal argatte? Torbaan guutuu maal argatte faamilii? Ilaaliyaa. Si gaafata haaraa. Innaa achi keessa na gaafadhu. Ishi achi keessa si gaafadha. Yaa miidiyaaf nama haaroon teessa. Ati moo akkas si fakkaata bareeda. Amanuma kanaatti fufi. Lakka as jira manni. As taa'e. Achi ilaalee haasayyaa yoo as ilaalu rabbii kiyyoo. Maasha Allah isin jiraatanii. Faamilii keenya akkam isin nagaa qabdu isin jecha. Yaa'u alhamdulillahi har'a geenne kunoo dhufne. Annaa maakiin teessanii as jirti. Maasha Allah. Galatoomaa warroonni jaalattan, warroonni kabajan, akkasuma warroonni eegaa turtanis isinirraa turuu keenyas yaa'u xiqqoo haruu jala turre sanumaa fi naa jechuun har'a geenne inshaallah. Haaramti uumaan goone hantu. Malsa. Maarree. Mana wantoota. Siin kuntu. Maal nama kuntu. Oromiyaa, thank you so much. Thank you family, galatoomaa hundumti keessanuu. Akkatti. Naay. Dirqamuma bahachuu. Nan tumiin maal gootaa na tumtamee? Halangeen ammaa sanuu nama dhukkubsiti bar. Tan nama dhukkubseetantu jira qara. Duraan dhadhaa qabdi. Taa ammaa dhadhaa sin qabdu, zayitii sin qabdu, akkuma wush na gonaan miilli kiyya soo dhaqee. Kun hin jiru, itti dibnaa. Maali? Dhadhaa. Lakkii lakkii boo nan tumeen. Shuguxii Oromoo tumamuu qabdu. Shugguxiin mana alatti. Alatti. Shuguxiin mana keessa hoo? Mana keessatti dhumatee namaa kenna. Zeeroo. Zeeroodha. Zeeroodha naan jettis. Zeeroo ni dhaamta. Mana keessatti zeeroo ni dhaamta. Zeeroo booda tokko jiru, tokko jiru naan dhumate. Dhumate. Finish. Waan ofiin jirtu mee as jala. Sadabeensi maraache garaa. Hin jirtu. Jirti malee. Banne jirti malee. Dhookattee taa'u jirti, bakka dhiisi. Oromiyaa galchime. Oromiyaa tumsa. Teechoomina. Maasha Allah, wallahi maanguddicha geessanii hirriba malee bulchitanii bar. Hinaaffaan. Si bicha miti siisa, wanni kun numa garrame. Tiddaarriin akkana nama goonaan amma itti yaana akkam? Wanni an Rabbiif galata galche ummata surreen mataa baafadha jedhe takkitti isiin dhabe beekta, alhamdulillah, ummata uffeef xeellaa Rabbi irraa yaase bar. Ammaaltu galcheen jedhaa bar, isan baga wal agartanii, baga wal geettanii, gammachuu tana hanga dhumaatitti addunyaa irratti miti haga jannataatitti walitti sana yaa dhaabu. Haasidummaa keessan hin qabnu. Warri gammaddanis baga gammaddanii. Amiin, baga walumaan gammanne. Warri gubattanis baga gubattanii. Nuti ifaajeen kenna lafatti hin buune. Makishaalleen baga gammadde. Maki. Ooy. Akkaan argutti gurbaa kana silkiillee nu jalaa fuudhutti hin jiru, gabroonfataa jirta moo maa inni wanni isaan hin galle bar. Maay. Iyyaan bilbilaa na jalaa fuudhu didee bar duraan. Jaalalumaa lakki. Duraan bilbileeti miti, diq waa barreessee jennaan na xibii godhe jennaan naa deebisa. Coomina maaltu jira, rakkoo jira? Jaalalaan gaggabsaa jira mucaa. አጀብ ጀማሉ ትልቁ ሰው ሁሉን ወደሱ ወሰወሰው አንቱን ነው ልቤ የሚያነግሰው አንቱን ነው ልቤ የሚያነግሰው ከቶ ሌላን ሰው ሳያስገባ አህለን ወሰህለን። እንዲህ ነው ጋብቻ፣ እንዲህ ነው ትዳር፣ አላህ በፈቀደው በሐላል መኖር። ትዳር ሐሴት አለው የመንፈስ እርካታ፣ ፍጹም ሰላማዊ የዘላለም ደስታ፣ የአይኑ ማረፊያ ናፍቆትም ስስቱ፣ የልቡ ላይ ንግሥት አንቺ ነሽ ሕይወቱ። ዘውትር አለሁ በይው አትራቂ ከጎኑ፣ መጽናኛ ሁኝለት ለጭንቅም ላዘኑ። ሐቁን ጠብቂለት ትእዛዙን አክብሪ፣ ከሱ ፍቃድ ሌላ በጭራሽ አትስሪ። ሲያዝሽ መርሃባ በይ ሳትከራከሪ፣ አላህ አዟልና በአእምሮ ልታድሪ፣ ከሐራም በስተቀር ሁሉን ልትሰሪ። በመውደድ ሸኝተሽ በፍቅርሽ አጀባ፣ በናፍቆት ጠብቂው ወጥቶ እስከሚገባ። እሱ ብቻ ይሁን የልብሽ ትርታ፣ ዱዓሽ አይለየው በሄደበት ቦታ። ሕይወቱን አብሪለት ደምቀሽ በፈገግታ፣ ሕይወቱን አብሪለት ደምቀሽ በፈገግታ። ተውበሽ ጠብቂው ተቆናጅለት፣ ከማማርም በላይ አምረሽ ታይለት። ከቤቱ ሲገባ መዋብሽን አይቶ በደስታ ይሞላ ድካሙን ረስቶ። እንግዲህ ውስታዜ ሁንላት መከታ፣ ጥላ ከለላዋ መሸሸጊያ ቤቷ። ሐሳቧን አድምጣት አለሁልሽ በላት፣ ብቸኝነት ላፍታም ከቶ እንዳይሰማት። የሕይወትህ አጋር የልጆች እናት ስጦታ ነችና ተንከባከባት። በዝነት ዓይንህያት በፍቅር አኑራት፣ አቅምህ በፈቀደው እያስደሰትካት፣ አቅምህ በፈቀደው እያስደሰትካት። እህል ውሃ ሰምሮ አብሮ ለመኖሩ ፍቅር ነው፣ ፍቅር ነው፣ ፍቅር ነው ሚስጥሩ። ለትዳሩ መማር ለፍቅር ነው ወዙ፣ አንደኛው ሲቆጣ ሌላው መቀዝቀዙ። ቢገጥማችሁ እንኳን ምናልባት ችግር መፍትሄ አብጁለት።